Hin barbaachisu. Salaamu alaikum. Alo. Oh. Alo. Oh. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Laayifii achii cufii dubbadhu. Akkam ishee? Nagayaa fayyaa. Fayya fayya alhamdulillah. Ayyee. Gaafii takkaan gaafachuu fedhe. Ayyee gaafadhu. Biyya Masuudi Arabiyaa kana keessatti mana faa kireessanii akka namni hin beeknetti maal lafa faa tirfii irra kaayyatanii nama kireessa faa jira fite. Saudi Arabiyaatti mana kireeffatanii tirfii irra kaayyatanii namaa kireessuu jira. Ati fakkeenyaaf qaamaan qabdi qaama biyya tanaa namni qaamaa qabu dhaqee maktaba irraa mana kana kireessee yeroo sii kireessu fakkeenya 1000 yoo maktaba irraa fuudhe ati 500,000 sii kireessa. Ayyee. Akkana tirfii isaaf gootee inni tirfii kana sii godhee sirraa fuudhuun kun dhoorkamu akkami? Yoo walii galtan inni maktaba irraa kumattiin fuudhee maktaba irraa kumattiin fuudhee ani 500 irra kaayadhee sii gartee kireessa yoo jee ni danda'a. Ni danda'a egaa Allahu alam dubbii suudii tana. Inni ni muka inni namaa ni fakkeenya kaaraba ifaanis yoo tirfii faa sirraa fudhata tirfii faa ziyaadaa faa godhee akkana faa sirraa fudhata akka kun haraami moo yaani akka ribaa keessa galama maal jechuudha. Yaani beektaa wanni kun waan irra walii galanii kiraa manaa kana wanni cufti beektaa wanni dalagaa kiraa manaa yoo gartee namni kun kireessee an akkanattiin kireessee an garaan irra kaayadhee kireessaa je'ee himuu qaba. Akkas obboleessa wayii. Ayi. Assalamu alaikum. Alo. Oh, assalamu alaikum. Ala. Oh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtanii? Nagaa jirra. Dhaga'ama. Itti fufi dhaga'ama. Gaaffiin qaba. Abbaan manaa kiyyaa dhala hedduu isin fuudha jedhee maallaqarraa fuudha beektanii? Abbaan mana keetii dhalaa hedduu siin fuudha jedhee maallaqarraa guura? Haaya boo. Siin fuudha jedhaan garuu maallaqarraa fuudha. Maallaqa san biyya sin ergatu asumatti waliin nyaatanii fixan. Amma hoggaan haraaman jedheen haraamummaa qabu waliin nyaannee jedha. Waliin nyaanne. Haraamamoo akkami? Waliin nyaanne malee biyyan erganne waliin hin godhanne haraamummaan qabu. Tanaanis siin fuudha jaan eessa waliin nyaatan ree siin fuudha jee maallaqatti ergite eessa waliin nyaatan raashina waliin bitatanii Biyyuma jiran keessatti waliin. Suudiyaa keessatti amma dubartii Suudii keessatti siin fuudha jaanii dubartii of bira fidanii maallaqa irraa fuudhanaadha. Manaan qabnu maal jaanii kakatanii beekanii? Ayyee. Guyyaa isiin manaa qabaachuu argite. Kalas tarii asii deemin jaaniin karaa feete deemi karaan si baasaa jaaniin hoggaa haraama wanni kuni maallaqa isii nyaattee maallaqa isii deebisoo jedhuun haraamummaan qabu waliin nyaanni. Haraami duraan dursee inni jaartii isin qabu jee dubartii irraa maallaqa nyaachuun dhorka. Dhorka mamnu'a jechuudha. Ayiwoo. Jaartiin gartee jaartiin qabu jee dubartii siin fuudha jee siin fuudha yoo jee maallaqa kannitiif malee siin fuudhu yoo gartee maarree yoo jee maallaqa kannituuf. Si galee tanaafuu siin fuudha jee maallaqa irraa nyaachuun haraami. Maallaqni isii halaalii miti. Ittiin deemi. Ittiin laa yejuus. Hin danda'amu dhorka. Hoggaan ani ittiin haraamummaan qabu waliin nyaannee jira. Osoo maallaqa haga nyaate beeke anuu irraan kaffalamaa fi muskila. Haga kana nyaadheen beeku waliin nyaannee haraamummaan qabu ofiin kennite malee tumee irraan fuunee jira. Maa kijibee irraa guurare. Beeku an haraamummaan qabu jedhee na didaa maallaqni yoo irraa fuute hoggaan jedhuun akkanaan beeku waan nyaanneef waliin nyaannee jira. Ajaa'iba wallaahi. Ajaa'iba. Hoo orrummaan akkana waa kannu maallaqa kannu kun maallaqa isaanii wali qabatanii maan teenya dhalaa tana biyyaa bahuu dhoorkuudhaa uumma fa'a. Akkasii insha Allah. Eewa wanna kaayyaa isaa kamtu irra jira haawiin dubartoota sanii meeqaa hin beekamu. Akkamiin godhamee haraama isaa wanni hayni namaa haraama. Beekama haqa kana haga kana irra jira beekeen kaffalu. Yookaan isiyyuu arguu baadhu masjiida irra ergee maqaa isiitiin jaa garuu haga kanaan beeku maallaqa kanaan. Ati maal si kafalchiise inni haa kafalu? Ati maa kafalta? Maa kafaluu feetaati? An jechuun isumarraayyuu niin kafala yaa eega wanni hayni namaa haraama taate jaarsaaf jaartiin kun walitti kalaas hayni takka hayni namaa hoo eeganallee. Inni afirraa kafalu. Kasaarsa malee kaakiyyallee barakaa keessa naan kaa'u. Ati maal wanni an dalagadhu barakaan qabu sababa inni yookaan haqa isaan na nyaachisuu danda'a. Dhugaa. Osoo hin beekin haqa isaanii san na nyaachisuu danda'a jedhee itti barsheeka. Dhugaadha waan gaariidha wallaahi mushkila. Ati amma beektaa yoo dandeesse gartee yoo inni maallaqa dalagaa malee gaggafide taate dalagaa ni dalagata moo kam? Dalagaa ni qabaami? Ni dalagaa garuu hayni namaa sun kan akkuma ta'etillee nama seenuun ni mala ani hin beeknu garuu osoo beeku haqa namaa hin nyaanne osoo ani hin beekin yoo na nyaachise narrattillee haraama jedhee san hin kafala waggaa jedhee hagam beeku. Ati beekta. Sanumaafan isin gaafadha. Ati zaayiratu si dalagadhu. Gartee kafaluuf itti gaafatamu isa jaarsa keetii dalagee waan si fide ni nyaatta waan haraamnatti hin fidin jiru. Kanaa alatti ati wanni gartee si rakkee hin jiru. Fedhu inni ofirraa haa baasu. Usii maallaqa gartee maallaqa kee gartee dalagadhu. Wanni hiraartuuf hin jirtu. Tidhiis. Gaafii lammataa sheeka waan qaban osoo qaban hin qabnu jechuun haraama? Haraama kijibuudhaa mire waan qaban hin qabnu jechuun ta'u. Jechuun namni tokko fakkeenyaaf yoo maallaqa faa nama gaafate namni sun naan deebisuu osoo beekee sodaadhee hin qabuun jaa. Ayyee. Naan deebisanii sodaadhee waa kadhe malee waan biraatti. Hin kannu jiin an dalagaa waan biraarra oolchuu deema maallaqa yaa. Khalaas hangasuma. Eshi khalaas galatooma hagan isin gaafachuu. Galatooma. Eshi. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه. نكمل الشيخ. نجي الحمد لله. الحمد لله. شيخ غافي كان قبا؟ أيه موبايل أفانجلا. غافي يلي هاتي. أما هو؟ أيه. Haatiin fi abbaan kiyya yeroo an dhaladhu nikaa walirraan qabanii nikaa kana gaafa miidhagtiin sun heerumtu inni abbaa nikaa hidhuu hin danda'u qaadii nikaa hidha jettanii. Nu ilma amma fakkeenyaaf an maal waamamaa ilmoo zinaa jedhamee waamamaa akkam jedhamee waamamaan. Jechuun yoo gartee abbaan keetii fi ayyoon ta'e nikaadhaan gartee haati sin dhalin taate nikaa malee yoo dhalattu taate. Abbaa keetiin hin yaamamtu ayyooteetiin yaamamta. Si galu jiraa? Nikaa malee dhufte. Abbaan keetii fi ayyoon ta'e nikaa malee si dhalan. Yoo nikaa malee si dhalan ati ayyooteetiin yaamamta malee abbaa keetiin hin yaamamtu. Namni nikaa si godhullee qaadii. Walaa nam tokko nikaa si godhuu hin danda'u. Inshaallah okay. Yoo amma fakkeenyaaf ani heerumee jira abbaa kiyyatu nikaa naa hidhee. Fakkeenyaaf jaarsa duraa sanii yoo dhiisuu barbaadeetiin jedhee waan nikaan irraa hiiki jedhee gaafadhu hin qabu faasheeka. Lakki nikaan nikaa shubahaati. Jaarsa duraa yoo gartee isa gartee wal dhiisuu feetanis na hiiki umeettaan nikaan kun nikaa shubahaa jechuun beektaami shubahaa jechuun inni illee odoon beekin abbuma kee see nikaa sii godhan ilmoon ati isaa dhaltulleen ilmoo diqaalaati miti. Ilmoo sirriiti. Si galu jira? Tanaafuu na hiiki jettaanii si hiikaa jechuudha. Wulii immoo kas nikaa si godhu qaadii akkas. Okay, bifa kaaniif ammoo nikaan qaadiin godhadha jechuudha. Akkas. Okay, sheeka garuu yoo jaarsa kana hiikuu barbaade imaanaallee ofirraan qabu. Imaana ofirraan qabu? Halluu. Maal ofirraan qabu? Imaanallee hin qabu yeroo jalqaba wal jaalannu hin salaataa imaana qaba naan jedhee amma yeroo bira dhaqeetiin jedhu caatii naannessa malee hiriyyaan isaa hiriyyaa caatii naannessu hiriyyaa shiishaa afuufuu kanarraa dhaabbadhu mee galbii kan ta'e gara salaataa deebisii rabbii kan kee kadhadhu sodaa rabbii qabaadhu jedhee kadhadhee dadhabee saahiba isaatittillee himadhee sheeka yoo dhiise hoo ofirraa ka jedhu kanaan malee homaallee na godheeti miti nikaa ofirraa hiikuu barbaade. Ati halaalatti gurbaa salaatuu isaan beeyne imaana isaan beeyne akkamatti jaalattee maaliif nikaa godhatta? Halaalatti odoo ijaanis hin arkin odooni salaatamoo imaanni isaa jabaa maalsaa shiisha afuufamoo taa'eetuma jimaa qamaamoo haa akkamii odoo hin hubatin halaalumatti maaliif gartee heerumta? Ani ka yoo san ka jiru biyya alaati akkasuma yeroo wal arginu sani keessa isaallee hin beeku saniin booda ga biyya alaa dhufne bakka ijoollee teenyaaltillee dubbatee wal jaalanne akkana jedhu ijoolleen teenyaallee keessa hin beeka inni fagoodha. Ani ammoo yoo gaafadheetiin jedhu in salaataa bakka imaanallee hin qaba ani nama rabbiin sodaatu barbaada an nama imaana qabu barbaada duniyaa irrallee nama durummaa ganda akiraa barbaada malee duniyaa asinatti hin faarsinii jedheen. Homaa rakkoon hin jiru naan jedhe yoo bira gahu ammoo sheeka caafii malee salaata gisee kan akka barbaade salaatu yookaan dhiisu malee wanta biraan qabu. Kanaaf ani yoo jiraadhe ilmee tiyyallee ilmee duniyaa qabdu ilmee diinii qabdu guddifachuu barbaada ka jedhu tanaaf qalbiin kiyyarraa na fagaatti sheeka. Gorsiteera isa gorsiitii akka salaatuus godhii shiishaas akkan dhuunee kana cufarraa muruu dhuman dandeessuure gorsitee. Rahim saahiba isaatittillee himadhee saahibni isaa maali rakkoon jedhanii asii hagana dhuftee hagana ammaa wal himatan jennaani isa gaafadhaa jedhee ani haga gaafatan caatii dhiisi naan jetti jedhee haga akkas jedhe inni caatii dhiisi yoo jette itti hammaata malee hin dhiisuyyuu naan jedhe saahibni bira taa'ee. Dura eenyuun ragaa ba'eef isa kana gaafa ati heerumuu deemtu. Rakkoon hin jiru jedhee itti dhiisi. Saahiba isaa. Dura eenyuun ragaa sii ba'eeti gaafa isee heerumuu deemtu namni kun nama gaarii jedhanii sitti himanii. Namni tokko cinatti himne ofumaa an imaana qabaa rabbiin sodaadha. Nama rabbiin sodaatu malee an nama biraa hin barbaadu. Nama duniyaa ganda akiraa nama durummaa ganda akiraa qabu malee nama duniyaa ganda duniyaa qabu hin barbaadu. Kanaaf yoo waan rabbi sodaatu ta'e homaa rakkoon hin jiru warra keenya dhadheetii nikaa hidhadhu jedheen. Ani imaana qabaati rabbi sodaadhaati na heerumis hin jee. Namni naan jedhe hin jiru akkasii na ani hin qaba rakkoon hin jiru jedheen akka taate warra keenya dhaqee nikaa hidhate. Ani ammoo irraa odoon bara niqanii galee isuma bira galee. Eebar waan isin jedhu na dhaqeeqa. Na dhaggeeffadhu isaatu ani imaanaan qaba rabbiis niin sodaadha na heerumis hin jee eeyisi jechuu jira bara. Akkas naan jedhee. Akkas siin jee hayyee. Bareeda hayyee ati immoo waan gootu gorsi ani yoo gartee ibaadaas salaataas waa'ee siin ja'us godhuu qabdaa naafis qaceeluu qabdaanii sakkumaan sii qaceelu tatillee naa qaceeli ibaadaa godhi kheyriirra jabaadhuu jiin akkas ukti yaalii godhi dura. Sheeka qanii dhufullee odoo an hin deebi'uu hin deemu jedhuuni ilmee gara na haftallee deemi jedhee garaa na baase garaa obbaastu malee hin ta'u jedhee sheeka kana fa'a garaa irraa na cite haraama odomaan jedhuun illee ilmee guddachuu barbaada odomaan jedhuun dide garaan sibiraa deemaa raasaa guddifachuu barbaadde naan jedhee akkasi garaa obbaasee dhufe. Ati baasi inni baasisin jechuun baafta baasuu hin qabdu. Baasisin jechuun baasuu hin qabdu. Sigalee tanaafuu waan akkanaa godhuu hin qabdu. Yoo inni baasisin jee hin baasu jettee diduu dandeessa. Wama isa jaalattuuf atillee amrii isaa gootee waliin baaftan akkasuma kusii miti. Innillee waan an sin jedhe dhagayoo dhageenye ammoo an bakka biraatti si biraa bakka biraa taa'aa yoo guddifachuu barbaadde raasa dhagii guddifadhu naan jedhe. Anillee ilmi abbaan qabne guddisaa jedhee bakka achuma irratti. Odoo qalbiin keenya seenoftu ofirra. Baase ilmi san. Dhagaye ukti, jaarsa keessan kana dubartiin cufaafuu barnoota ta'u. Waan jee Rasuula Islaami: "Laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq." Hadiis sayyaat, riwaayaa Imaamu Ahmad. "Laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq." Amrii jaarsa keetii hin gootu dilii irratti. Rifeensa banaa deemi, qullaa deemi, ilmoo ofirraa baasi, kana godhi, salaatan salaatinii deemi, abadan amrii jaarsaan godhan hin gootu. Dubartiin bikka tanatti jaarsa gartee ilmoo ofirraa baasi jedhu, jaarsa gartee qullaa deemi jedhu, jaarsa rifeensa banaa deemi jedhu, jaarsa ijaaba lafa kaayee huccuu gartee sin maxxantuun deemi jedhu, abadan hin gootu amrii isaa. Dubartiin godhuu hin qabdu. "Laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq." Kanaa alatti amrii jaarsaa ni godhan. Amrii jaarsaa waan haraam irratti hin godhan. Barnoota isin haa taatu. Kanaafuu akkasii tattaaffii godhi, gorsi. Inshallah. Yoo inni dide gartee mala firraatti dhahi, inshallah. Inshallah, sheekh. Jazakallahu khairan.